Eenyudha? Hacaaluun eenyu? Hacaaluun albuuda Oromiyaati. Hacaaluun ilma muuziqaati. Hacaaluun mootii waltajjiiti. Hacaaluun haadhoo ilmaan Oromoo hundaati. Hacaaluun maashoo gaafaaf dukkanaati. Hacaaluun cuphaa gootota Oromooti. Hacaaluun daawwitii Oromummaati. Hacaaluun koodee warra miidhameeti. Hacaaluun dhiiga yeedalooti. Hacaaluun guddisa artiiti. Hacaaluun afuura abdiiti. Hacaaluun imimmaan xiiqiiti. Hacaaluun safartoo gootummaati. Hacaaluun gungummii haqaati. Hacaaluun sagalee qaccee fincilaati. Hacaaluun ashaaraa abbootiti. Hacaaluun taliillii burqaa hin duudneeti. Hacaaluun rasaasa waraana jaalalaati. Hacaaluun humna onnee lafaati. Hacaaluun abidda galaanarraatii ifu. Hacaaluun obomboleettii gannaati. Hacaaluun alaabaa sabaati. Hacaaluun qananii afaan Oromooti. Hacaaluun mucaa haadha Oromoo hundaati. Hacaaluun ilma abbaa Oromoo hundaati. Hacaaluun haadhoo ilmaan Oromoo hundaati. Hacee koo.